Hin teenya reebuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Seenaan teenya nagaa wal gaafannaafi. Nagaa wal gaafannaafi warri ganamaa yoo bari'ee jiraate, lafti ganama ta'eef hin bari'u, galgala ta'eefis hin dhi'u. Lafti akka bari'a bakka bari'a. Galgala ta'eef hin dhi'u, namaa galaa laata hasan akkana micciirra ta'e Eliyaas, hasan akkana micciirra ta'e. Haasawni kee bara hiikaa barbaachisa nama namaa. Lafti galgalaa'eef hin dhi'u. Ganamaa'eef hin bari'u. Abbaatti bari'uu qaba, abbaarraa bari'uu qaba. Abbaa bari'eef qaba. Abbaa bari'eef qaba, abbaa ari'ees qaba. Waa madanuu qaba. Akkam jirtan, nagaadhaa jiran? Ana haasaan beeku, gaara keenyaan dhufe. Gaara keenyaan dhufe, yeroon dhibame immoo bakka inni itti qufa'u bagan argadhe. Manni kun mana kooti, keessatti as ciise achi ciise namni naan jechuu hin danda'u. Kifiliin kun kooti, nabbanate. Anatitti abbaadha. Manni kun anatitti abbaadha. Naa hubadhu. Naaf waa jechuu yoo baatte illee naan waan jedhin. Si galee, yoo naaf waa jechuu dadhabde, rakkatte illee naan waan jedhin. Ani ati jibbitus qabeenya keeti. Ati jaallattus qabeenya keeti. Waa tokko illee. Maaltu maal ta'ee, waa tokko illee hin taane, lakki, nagaadha. Alhamdulillahi, nagaadhaa jirtanii. Mammaaksa tokko na dhibee jennaan amma mammaakuu dhufe, muka jigee qottootitti baay'ata jetti Oromoon, maal jechuudha? Muka jigee qottootitti baay'ata jetti. Daqiiqaa 5 qofittiidha kan hin qabu. Akkam jirtan jara keenya, nagaadha? Naannoon keenya nagaadha? Yooyyaa. Yooyyaa, naannoon keenya nagaadha? Isinoo nagaadha? Bobbaan keenya bobbaa nagayaati. Bobbaan keenya bobbaa bareedaadha. Bobbaan keenya qaamni hedduun nu cinaa dhaabatee nu gargaaree, akka ummataattis akka hawaasaattis, yeroo ammaa kana immoo waa'ee dhimma Afran Qalloo naannoon Fadisii gadi rakkoo guddootu harkaa qabdi sa'aatii kana keessa. Eey, Harargee Dhihaa, yaa Ciroo, yaa gara warra gamanaa, ijoolleen Jiillee, ijoolleen Baabbilee rakkoo irra jirti. Ijoolleen akkana Fadis irra naanna'ee hamma dhaqee funyaan sana qabatee dhaqee Shawaa Barrii ga'utti hongee hamaa keessa jirti. Hongee hamaa keessa jirti. Kan dandeessu. Kan dandeessu. Namni baatuma tokkoof rakkata, baatuma lamaaf rakkata. Riqicha ta'ii achirra tarkaanfifadhu. Achirra naatti tarkaanfifatte, inni nuyyuu takka ofiif isaatiif nama gargaaraa ba'e. Uummanni keenya uummata ta'us, yeroodhuma wama gargaarsaa qofaa softanii hin jedhina, akkanuma inuma naasaa abbaasaa maal jennaanii bakka citteen dhiidi na dhibdiifani. Nan gargaarradha samman danda'u. Wallaahi nan gargaarradha. Ani haajaa jireenyaarraa haajaa hin qabu. Amman danda'u dhukkee nyaadheen kana gargaarradha. Nama tokko lamallee ta'u riqicha ta'een tarkaanfachiifadha. Rabbi sitti na gargaara. Ulfaadhaa, galatoomaa. Heey! Siikkoo Mandoo, Afran Qalloo si jala rakkattee jirti. Iluu Baaboor, Afran Qalloo si jalaa rakkattee jirti. Maaliif akka walirraa callifnu? Rakkinni kun ganda tokkotti hin dhaabatu. Boru kee ta'a, waa kee biraa dhadhaabbata dhukaa. Namni akka bal'ateetti nafu, akka quufeetti nafu, akka dagaageetti nafu, akka ol ba'eetti nafu, akka ifeetti nafu. Numa dhiyaa, numa bari'a, numa laafa, numa jabaata, numa deema, numa deebi'a, numa taa'aa, numa ka'aa, numa jabaata. Akkanuma kanaa jecha waan xiqqoosi naannoo Fadis kana maaloo bira, maaloo rabbi jedhaati, ijoollee dhumtillee yoo mee warri Awustiraaliyaa eessa jirtanii, waan naannoo Fadis jiru, naannoon Fadis akka naannoo Baalee nuti agarree dhufne kanaa miti. Naannoon Baalee irra caalaan isaa nam tolcheedha malee, agarree, ija keenyaan agarree, rakkoo sii qooddannee, hirmaannaa isin nu hirmaachiftan hirmaannee. Cinaaksan, Qumbii, Mayyuu, Hijaaji. Kunoo ani ganda an beeku Cinaaksanii qofittidha kan hin beekne, Qumbii, Mayyuu fi Jaaja. Naannoon Jaaja silaa beela'uun hin malle keessaahu. Shawaabaritti. Shawaabarriitti achi gadoo naannoon Jaaja, Shawaabarrii, naannoon Jaaja naannoo. Nutiin kun keessaa gangalataa baane egaa maal jenna, wanti nuti jennee wanti nuti dhufne hin jiru. Hawaasa keenya nu dhaqqabaa maaloo rabbiidhaati. Ilaa hin danda'ama bara. Hawaasa guddaa eega rabbi nuu kenne biyya bal'aadhaa fi hawaasa guddaadhaan akkuma itti cabnee jiru san sababa kana akkuma sababni kana rakkoo keenya ta'e san bal'oon keenya sababa kanaati insha Allah yoo rabbi nu gargaare hawaasa keenya kabajamoo sagaleen hin dhaga'amu hin dhaga'amu maal ijoollee utuma moobaayilii cufe waan an dhageessisu natti fakkaata hoo sagaleen hin dhaga'amu watching sagaleen hin jiru ammas hin jiru rabbii koo mee sagaleen hin jiru hin dhaga'amu dhaga'amaa jira dhugaa keeti namni jedhe nama waa dhaga'e hawaasa keenya kabajamoo Cinaaksan Qumbii Mayyu Jaaja gandi kun hundi rakkoo keessa jira. Hey ofirra naa qabadhu hey akkuma dheengadda gaafa sikkoo mandoo hirmaattee gumaata nutti kennattee gumaata garii si ergattee jettee bakkaan sii geenyee dhufne faaruun kan rabbiiti. Amma immoo Cinaaksan Mayyu Qumbii fi Jaajaan nu dhaqqabattan qophiitti jirra. Guyyaa 4 5 kana keessa qophiitti jirra. Maaloo nu bira dhaabbadha. Karaa egereetiin barreeffama lakkoofsa egeree amma dura isinii kenninee jirru sanarratti karaa egereetiin hammana jedhaati. Ammallee irra keenya egereerra bilbila asirra keenya. Riisiitii garuu nutti ergaa jara keenya riisiitii isinii maxxansinaa warri gareedhaan ergitan warri gareedhaan dhaga'ama warri gareedhaan ergitanu riisiitii nu ergaati riisiitii keessan maxxansinee wal bira dhaabbachuu keessan isinii gabaafna akkasumas naannoo rakkoo namtolcheetiin Wallagga kan leeqaadha kan rakkoo irra jiru maaloo leeqaa nu dhaqqabadhaa isiniin jenna hawaasa keenya kabajamo hawaasa keenya gaarii namni nama gaarii qabu hawaasa harka beekan beelaan jette Oromoon. Kana biratti immoo nullee kanatti duullannaa inni kaan nutti duula waan isaas hin beeynu jara keenya. Qabxii lammaffaati. Qabxii lammaffaa maa isiin safaarii isiin jedhamtu isiin afaan nu baqattee maqaa nu lagattee ilaa gandaan irra teessi anaaf teessi. Safaarii maal isiin safaariin sila maqaan si baqattii dhumti. Ofii jarri kun ganduma wanta kukkuyyuu kana maali eessa jarri boo maali keeniyuma kana tas yaa'ee ofii jaruma kanaa jaruma eerpoortii keessatti afaan Oromoo dubbataa nu simatetu har'aas ga'ee afaan Oromoo lagate eega dhufanii kufuu keenya arganii moo durumaan quba qabu laata namatu waatti mee moo isi eega dhufanii argammoo dhagahammoo gaafiidha. Ilaa gan Oromiyaa eega asoosaadhaa ka'ee hamma jijjigaa ga'u irratti afaan Oromoo balfuun hin kajeelamuun kajeelin. Nuti kun siyaasaa miti beekaa of ta'uudha malee. Kun siyaasaa miti hawaasa ofiitiif yaaduudha malee. Kun siyaasaa miti rakkoon dinagdee caba keenya waan ta'eef. Abba koo Itiyoo Telekoomii isa dura uummata keenya sunuu qaxaraa. Itiyoo Telekoomiin beeksisa isaa taanaayyuu yoo barbaachisaa ta'e. Itiyoo Telekoomiin hawaasa ijoollee keenya hamma ta'e achi keessaa qabna abboo. Hamma ta'e achi keessaa nuu keessumsiisaa jirti abboo. Afaan Oromootiin seetaappii isaa hojjetanii jennaan namni keenya baadiyyaa taa'ee afaan beekuun afaan Amaariffaa jarri safaarii koomii jinnii koomiin fudhatee dhufe kuni afaan jarri haasaa nu bar ispaaltii irraan dabu. Ispaaltii irraa achi maquu bar. Kun siyaasaa miti bar. Siyaasaa miti dhimma hawaasa ofiiti dhimma rakkina ofiiti bar. Awwadaayii keessatti nama afaan awwadaayii hin beekne geessanii kaa'uu jechuun duulli kana achi hinuma nafne. Kaampaaniidha, piraayiveetiidha, dhuunfaadha, nuuf deema, nutti deema. Namni takkaa takkitti narra taa'ee nafa laxa abboo. Maanan dhukkubu seemoo? Maan narra taa'anii na muruun dubbiidha abboo? Innoo naaf deema. Natti deemuun kun maal fakkaataa hawaasni Oromoo ofa gaafatu isa kana. Nuti waan ofii namni achi keessatti barbaaddata. Hammattiin nu barattiidhuma dhiyeenyaa kana keessa arganne iyyuu hammattiidhuma kana ija nu jaamsuu jecha hammattiidhuma bara dhiyeenyaa waggaa 30 40 dabre keessa nuti of argannee jirru kana keessa iyyuu isiidhuma kanaaf nutti deemanii narra taa'anii hin danda'amu haasaan akkanaan danda'amu. Abeet of barbaaddadhaa jennaani yaadattu taanaan bara 19 akka lakkoofsa biyya kanaatti 87 Peepsiin duula tokko jalqabe. Uwwii anaa duulu. Peepsiin duula tokko jalqabee 87 yaadattu, 86, 87 ijoolleen Fichee na yaadattu, ijoolleen naannoo Jalduu quba qabdu, keessaawuu Shawaan gara dhihaa karaa kun wanta deemu kuni, karaa maal maqaan isaa, Laga Mormor deemu kuni hundi keessan hin beektu. Ijoollee Fichee, ijoolleen Gwaatsewoon, ijoolleen Jalduu naannoo sanaa, ijoolleen kaatee maaloo afaan keenyaan nu barreessaa, Peepsii kana mallattoodha mana keenya beeksisaa keessanii. Bakka kanatti mirga dhabuu jechuun maal jechuudha? Beeksisuun kun keessan. Eega keessan ta'e immoo beeksisa keenya kana afaan nu beeynu nu godhaa jetteen ijoolleen Fichee. Nama gaafa sana hidhame hin beekaan. Yeroo kana Maccaaf Tuulama, ani Maccaaf Tuulaman jira. Maccaaf Tuulama keessatti namni na balfees jira gaafa sana, namni gurguddaa keessaa. Garuu immoo hagalatoomanu obbo Alamuu Qixxeessaa tiin dhaqee mari'adheen jennaan, ilmoo koo hamma qabduun irra qabdu, silaa du'a keenya toolaa miti. Waan qabdutti gadhiifadhu, silaa du'a keenya toolaa miti. Ijoolleen baandii gadaa hundisiituu duula kana irratti bobbaatee, akka Muktaar Usmaan, ijoolleen akka Haayiloo Kitaabaa, namoonni duula kana gaafa sana quba qabdanii, amma Sheekaa, ijoolleen baandii bilisummaa, Tasfaayee Dheeressaa, Kumsaa Burra, namoota baay'ee jirani gaafa sana. Warri kuni quba qabani, akka jirtutti quba qabani. Duulli jari gaggeessan duula tokko harka keessa wayaa jalaatiin beeksisni kan jaraati. Dhaggeeffadhaa, waan dinqiidha. Beeksisa jaraa kana waa keessan sirraa binna, afaan keenyaan nu godhaa, afaan itti dhuma iyyuu nun balfinaa jenneen, silaa afaan qofa keessaa qabna. Afaan itti dhuma nun bilfinaa, afaan keessaa qabna. Afaan keenya kana nu kabajaa jennaani, warra afaan keenyaan nu beeksisaa jedhe Fichee keessaa ijoollee nama meeqa qabanii nu jalaa hidhan. Abbootii hoteelaa, abbootii bunnaa beetii nama meeqa qabanii nu jalaa hidhan. Maal jaranaa, balfa afaan keenyaati jecha ijoollee meeqa hidhamtee. Naannoo Komaandoo, ijoolleen naannoo Komaandoo quba qabdanii Fichee keessaa hin agartan ta'afaa. Gaafa sana ijoollee 87, 86 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hin jedhaa jira, quba qabdanii. Gaafa sana abadan Peepsii wanni jedhamu kun afaan Amaariffaatiin malee hin ta'uu jennaan, nus gabbaanee maarree qoonqoon kooti miti, anis hin dhugu kaa. Kooti miti, farankaan kooti miti, inni ittiin dhugu kun. Hey hey hey, farankaa kootiin hin dhugaa miti maa? Inni ittiin dhugu farankaan kooti miti. Mee afaanin balfaafii jiru kooti miti. Hin dhuguu jedhee dhiifnee galle. Dhiifnee gallee gaafa sana akkitti yakkanus dhibee, akkatti waa nuun jedhanus, akkitti waa nu godhanus dhabamee jennaan, dirqama afaan warri gaafa sanaa jijjiiruu iyyaalle, xiqqoo illee ta'u iyyaalle, hin jijjiirre. Afaan gaafa sanaa illee hin jijjiirre warri sun gaafa sana keessatti. Eeganaas warri naannoo biraa kanarraa argatanii waan isin dhibu, jalqaba balfa kanaa akka Shanan Gibeetti Geeraa jalqabe. Geeraan waan Peepsii ta'e, waan Miriindaa ta'e, waan maaloo ta'e ganda ofiitiin ga'uu didde. Ganda ofiitiin dhuguu miti. Ganda ofiitiin ga'uu didde. Akka Shanan Gibeetti. Akka Leeqaatti immoo ofumarraa kutteeyyu. Akka ta'an ta'anii nullee yaalii waan adda addaa illee hojjetanii, jireenyi harka Rabbii jira malee harka namaa hin jiru. Natti dhukaafta malee na ajjeesuu hin dandeessu bar. Namni nama ajjeesu hin danda'u. Rabbiin inni nama ajjeesu hin jarjaru. Sinuma kana jidduu jiraatama. Jara keenya, wanti lamman kun nu dhibuu qaba. Tokko, Baabbile rakkoo qabdi. Ijoolle Cinaaksen, ajandaan keenya lamuma kana qofittiidha. Sila daqiiqaa 5 hin jedhe, 15 ga'ee egaa waayin keenya maa haasa'amee dhuma moo? Jara keenya, namni 2000 baay'eedha. Isa Safaariikoomii kana ajandaa godhannee itti deebina jedhee. Waa'ee maa isin safaarii jechuun sila nu safaarii koo hiikaa biraatti beeyna iyyuu. Safaariikoom jettee nu safaruu dhuftee bara. Aha, nan safartuu kam? Nan safartuu kam? Eebboo, nuti haqaaf immoo adiliidha immoo, haqa qabna immoo, siyaasaa miti immoo. Kun waan siyaasaa nun beeynu, baadiyyaadhaa dhufne. Warra siyaasaa warra siyaasaatii dhiisa. Nuti economically, qabeenyaan, dinagdeedhaan biyyoo nyaannee jirra. Hin kaana, akkamitti dinagdeedhaan kaanaa jedhee namni asiif achi fiffiiggataara. Maaloo utuu nu dhiifte, inni itti gurgurachuu deemu nuyi. Inni irra taa'u nuyi. Baachuun dadhabne. Isa nurra taa'u nu dadhabaam. Afaan koo dadhaba. Narra taa'ee afaan koo dadhaba. Maal jechuudha akkanni? Baadhatuu kan dadhabe. Laal an baachuu dadhabne. Raayyaa waan taasise. Ijoolleen namni lama waan requirementii jarri jedhan guutuu guuttatanii dhaqanii suuraa isaanii, fuula isaaniitii fi mattaawoqiyaa isaanii irra eenyummaa isaanii qofa laalanii jechuudha. Wayituma san fuulaan nu didaniidha warri marketingii isaanii. Atoo maal jette? Mee atoo maal jette? Eeli maal jette? Warri Safaricom kun dubbiin isaanii gadi fagoodha. Aayaa. Dubbiin isaanii waan ammoo dubbatamee dhumuu miti, ragaanis jira. Isa kana bareechanii itti deebina. Ajandaan keenya akkuma ustaazni keenya Qophaa'e. lama. Inni tokko beela naannoo Afran Qalloo fi Ituu mudate kana. Isa kana yeroo gabaabaa keessatti waan Rabbiin nu laaffise qabanne akka egereettis akka nama namummaa qabu, uummanni keenya Oromoon duraanuu namummaa qaba. Rakkoon tuni rakkoo dabartu wal tarkaanfachiisuudha. Dildila yookiin riqicha walii taanee tarkaanfachuuf karaa jirra. Isa kana nun dagatina. Hawaasni keenya ka keessaatis ka alaatis Marhaba. nama Rabbii waa bira kaa'e, wanni bira si bira kaa'eef ta'eetii miti. Akkana. Ati hojjetaa rahmaa. Amaanaadha. Amaanaa si bira kaa'ame tolchii bareechi keessatti hojjedhu, hojii Rabbii keessatti Tole. siif dabalamti. Akkana kunoo haasaan gurbaan isin yaasaa sana geessanii kaatanii gurbaa gaafa bishaan baafanna jennee jennaan yeroo jalqabaatiif qarshii 100,000 nuu kennee akkaawuntii bishaan baasuudha maashinii keenyarraa nu bira galfatee nu biraa qabu, namni jalqaba nuu jalqabe isaa Eeliyaas Sufiyaan, Eeliyaas Sufiyaan jedhama. Maal jetta mucaan namee safaarii safaraa maaloo barbaade yoo ta'u, ma namni waan qabatu waan darba waan qabu darbataa bara. Namni waan qabu darbate sodaataa miti. Ustaaza keenya. Biyyi tuni sablamii 68 67 jedhaniini. 82 qabdi. Akkasi. Achi keessaan numatu. Tokkoon dhufte dubbiin akka ganda tokkoo fakkaatti. Waan uummata keenyaa qofaayyuu miti. Achumaa geeffatanu kaa. Akkas fakkaata. Eega gandaa jaraatii ta'e. Achumaa geeffatan. Ta'uu qaba. Dhageessanii jara keenya. Waa yoo ganda keessanii fidattanii achuma geeffadhaa, biyyi amma ilaamee qoraattii sokorruutu jedhan. Qoraattii sokorruu. Akka ganama silaa ta'e qottuun irra jedhu jetteedhaan guyyaa. Akka ganama silaa hin jiru, wallaahi hin jiru. Akka gaafa Haayila Sillaasee hin jiru. Akka gaafa Minmilik hin jiru. Maal Minmilik immoo maal isiin tokko hin jirtu? Minmilik. Minmilik. Minmiliqiidha. Haa, Minmiliqiidha. Minmilik. Akka gaafa Minmilikii sanatti hin jirru. Akka gaafa Minmilikii sanatti hin jirru. Akka gaafa Haayila Tafarii Mokonniinitti hin jirru. Akka gaafa Mangistuu moo rakkiftuudha, tokko hin jirtu, tokko hedduu kana immoo. Gwaaddi liqamanbar Mangistuu Hayila Maaram jedhan, lakki akkanaa miti jedhan, 300 ishee arabii tokko jennaan gwaaddi biyya karkarsi rakkiftuu Hayila Maaram jedhaa waamaa malee jedhameedha. Biyya karkarsi rakkiftuu Hayila Maaram. Oo, isa silaa bu'aan hin kolfa, maaliin godhare inni hin jedhe jara keenya bara hojiirra haa ta'u. Isiin maal yookaan Mallas Zeenaawii isiin nutti kaateen arrabii mataa qabee achumaan mataan cabee, mataa dhabee, mataa dhabee, mataa qabee, mataan cabee jidduu kanaan egalaa. Amma immoo yeroo ammaa kana keessa qaamni dhimmi ilaallatu nurratti hin dhiisinaa'e. Eey, qaama mootummaa, naannoon Oromiyaa afaan qabdi. Abeet, beeytanii keessa jirtanii, isintu itti abbaadha. Naan Ilmaan qabdi. Ilmaan qabdi, ilmaan immoo isinuma. Habaratee qabdi. Isinuma warri dhiyeenya kana waa'ee Finfinnee irratti waa hojjetaa jirtan hundi keessan galatooma. Galatooma. Ulfina hammana hin qabne isinii qabna. Naannoo Finfinnee waa'ee abbaa irratti hojjechuun keessan akkuma yeroo gaafa isin waa balleessitan isin balfinu, gaafa isin waa hojjettan immoo laruuwin keenya dhadhaa dhuga. Galata qabdi. Galata qabdanii waan nu hojjettan hunda isaa irratti galatooma. Ulfaadhaa, kabajaan keenya dachaa dachaadha isin biratti. Kabajaan isin nu biraa qabdanu dachaa dachaadha. Dhimma Finfinnee irratti warri waa hojjetaa jirtan halaaf waa gabaabbatu. Xiqqoollee haa ta'u hawaasa keenya bu'aa buuftanii jennaan galata guddaa nurraa qabdan. Hawaasa keenya namni bu'aa keenya sabuma keessan namni hin boo'in. Sabuma keessan namni dhiigee dhaqaa dadhabnee bar. Dadhabnee bar, dadhabnee gaxxabnee gaxxabnee dadhabnee dhanqaallichi rakkatanii. Egaa jara keenya haadaduma waan nu gootan nu biraa galata qabdan. Kun amma kun ola naannoo sana jirra. Amma naannoo Ko'ee Faccee naannoo Oromiyaa jala galee jiru jirra. Keessas immoo ilaaltumaa ijoolleen keenya. Silaachi teessee siin fagoo jirtus qalbiidhaa gubataatuma teessi. Naannoon kun naannoo Oromiyaa jala galee jiru. Naannoo koyee faccee eessa laata inni tumayyee asuma achi deddeemaa ilaalla gaamaa silasuma inni maa inni gama sana jaruma hoo. Kana investimentii abdullee kana. Nama 3000 nama Ish ilaa warra kana waan isin dhibu kana amma dura waa'ee dhimma Finfinnee kana irratti akkamuma Oromiyaa maqaan dhaama jedhanii warri nu ergasii waggaa meeqa waggaa dhibbaaf wayi nagaa rabbiitii wajjin jiraanne nagaa waggaa dhibbaaf wayi adada hanga nuti waan jirrutti jirru kana jedhan kanayyii dhiyeenya kana naannoon Oromiyaa dhufee gaafa muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad taayitaa qabatu akkamitti dabbii Oromoo jedhamu taayitaa qabata jedhanii annan beeka akka dhuunfaatti ganda gurguratanii namni meeqaatamni gurgurate achi yaa'anii ka'anii fagoon dhayne naannoo Finfinneedhaaf marfamee jirutti dhaqanii galanii jennaan amma immoo Oromiyaan bira dabarfatee dhaqee naannoo biraatti marse itti marsee jennaan ishee amma immoo eessa dhayite gaashi ishee hangaafiin jaraa qaba jara kaleessaa naannoon kun maayif Oromiyaa ta'aa jettanii baqatanii baddanii amma hoo eessa amma hoo eessa dhaqa magaa lafti maramu muramu innoo ammoo achi dhayxanus nuyi as dhayxanuun nuyi qophoon sila baay'anne akkitti nu xiqqeessan hin dhabame isiin duraas nu xiqqeessuu itti dadhabdee deemte nu xiqqeessuudhaan yaalinaa xiqqaataan jirru wallaahi wabillaahi adlii qabna miizanaan hanga danda'ame tokkotti nama miinu abadan hamma nuti jirru ilmoon namaa tokko iyyuu hamma nuti jirrutti inuma iyyinaafi yoollee miidhaarraa hambisuu dadhabne iyyuuf hin dadhabnu nu nama miidhuudhaaf qophii miti bakka miidhame dhaabbanna malee bakka miidhametti nu barbaadan malee bakka miidhuutti nu agartanu abadan hawaasa keenya kabajamoo hanganuma walitti dhaammanna dhimma afran qalloo naannoo ituu fi umbannaa fi naannoo baabbileetii fi akkasumas qumbiitii fi rakkoo keessa jirti isiin nam tolchee miti rabbuma samaayitti guuse samaayitutti gu'e ijoollee samaayititti gu'e samaayin isin ittiin gu'in samaayin isin ittiin gu'in samaayititti gu'e ijoolleetti ummata keenyatti daa'immanuma kan keetti samaayin gu'e samaayii gu'e kana maarree rabbiin ittiin nufattanuufi ani waan hin qabuun ati waan qabduun maaloo bira naa dhaabbadhaa jechuun isinitti dhaammadha. Bilbilaan si arginu malee warri jedhaa jirtanu argeera. Bilbila ittiin isin na agartanu yoo rabbi jedhe wixataa hanga jimaatti bilbila isin na agartanuun guyyaarraa sa'aatii 8 hamma sa'aatii 10tti isiniif hin bana. Isiniif hin bana. Ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin jaallatu nu dhibaa. Rakkoon namaa nu dhiba. Kanaaf barreeffama keessan argaan jira. Ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin bira dhaabbatu. Dhimma leeqaa, dhimma baabbilee afran qalloo, dhimma safarii moo safar.